بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ونصلي ونسلم على أفضل البشرية مطلقا وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الملتقى. أما بعد، مستمعي الأكارم، إخوتي في الله، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Duraan dursee fadlii Rabbii kennaatiin, kennaa isaatiin, tawfiiqa isaatiin islaama nu godhe. Mee maal jenna Rabbii kenna? Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Neemaan islaamummaa waan keessa dhalanneef malee neemaa guddaa nama Rabbi isaa kenne malee nayi marti hin argatu. Akkasuma ammallee fadlii Rabbii kennaatiin, kennaa isaatiin, tawfiiqa isaatiin jaami'a guddaa kana keessatti ulamaa'ota keenna akkasuma gartee abboota keenna waliin taanee, akkasuma shabaaba gaggaarii wajjin seenaa Rasuula alayhi salaatu wassalaam baruu fi wal barsiisuu Rabbi nuu dubbate. Kuni kennaa isaati. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Akkuma beekamu kitaabni gartee qara'aa jirru kitaaba ajaa'ibaati. Tahdiibu Siira Nabawiyya jedhee maqaa dhahe abbaan kitaaba. Abbaan isaa ammoo abbaa jaba. Al-Imaamu Nawawi rahimahullahu ta'ala, saaxib at-tasaaniif al-kathiira. Abbaa kitaaba baay'ee, abbaa gartee qabuula guddaa Rabbi isaa godhe. Qabuula akkasii sanduullee Rabbi nu haa barreessu. Osoo deemnu, baarakallahu fiikum, seenaa baay'ee ilaallee haga deemnu hoosistoota Rasuulaa alayhi salaatu wassalaam eenyuun fa'a waan jedhu bira genne, baarakallahu fiikum. San irratti seenaa eenyu Haliimatu Sa'diyyaa kaafne, akkaataa isiin itti Rasuula argatte mara dubbanne alayhi salaatu wassalaam. Rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam akka aadaa Arabaatti, beerri Arabaa warri gartee hadiithu ahdin bilwilaada, warri kaluu daye, ka harmi isaa aanan qabu, harma tokko ilma isaatiif, harma lammaffaa ammoo kireeffatanii ijoollee ambaa hoosisanii, qabeenya adda addaa, sukkaara, zayitii, bu'aa adda addaa tujjaara irraa baadiyyaa irraa magaalaa irraa gara baadiyyaatti haala ittiin argatanii, baarakallahu fiikum. Dubartoonni Banii Sa'ad kuma isin dura kaafne, baarakallahu fiikum, Makka dhufanii carraa tokko tokko osoo soqataa jiran Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam reef dhalatanii yoo isaan dhufanii gaafatan, abbaan qabu itti jedhaniin namuu mataa buusa, li'annahu yataamaadha. Yataamaan gargaarsa gartee bilaashaa malee gargaarsa muqaabilaa gartee hin danda'u. Kanaaf gartee martuu ija irraa qabatee deema. Osoo gaafatu irra dhufaa abbaan isaanii meetu amma mee waliin haasoyna, eenyu isaan nafaqa, namni duuba jiru akkam, furdinnaa fi dhaabata diiminna isaa, anjaa isaa qoratti dubartiin. Yoo gartee bara abbaan qabu jedhaniin, bareeda, inshaallah mee walirra deebina jedhaniituma biraa deeman. Haala kanaan namni marte argatee eeganaa gartee Haliimatu Sa'diyyaan hoosistuun Rasuulaa qacarraan guddaan isii bahe eeganaa gaabbitee, biyyi marti waa argatee harka qullaan galu jettee, haala kanaan gartee abboo yataamaa sanillee taatu waa harka keessa qabadha jettee garagalfattee kaatee Rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Isiin gartee biyyaan cuulleffatuuf fudhatte, eegana harka qullaan galu jettee rahmata isii keessa jiru san burqisiistee bilaashaan kaddamuu murteessitee jennaaniin, jazaan isii gartee rahmata gartee alamaa fudhattee galuu tahe. Maashaa Allah, tabaarakallah, Allahu akbar. Wayita baadiyaa gartee Banii Sa'adirraa ummataan waliin dhuftu, harreen isii atakaroo biyya kaayee, harree kabeelaa dadhabaa deemee hin dandeenye fe'attee manaa baate biyya dhaabaa oolte. Guyyaa guutuu isii eegaa oolan. Wayita galtu ammootu hattaa harreeleen hin milkaa'e gartee akka ummata gartee ashaabul kaafi warra torban moo saddeettan gaara seene. Ka Rabbiin saddeettaffaan yookaan torbaffaan isaanii sareedha jedhu san, sareen sunillee carraa argate. Haywaanni gariin Rabbiin gartee, subhaanallah, carraa isaa baasa. Yaa Rabbi, gartee bineensa afaan hin beekne iyyuu carraa baafte, carraa jannata keetii yaa Rabbi nuu baasi, yaa Rabbi nuu baasi. Akkasuma harreen kun osoo namni gartee isa xiixu, osoo isa arrabsan, wayita galu gartee Rasuula Rabbii fe'ateen galu alayhi salaatu wassalaam jennaan, gartee rahmanni Rasuulaa, barakaan isaanii isiillee dhaqqabee bira taree harree gartee abbaatillee dhaqqabe. Harreen gartee humna duraan hin qabne fidee, nashaaxaan, gammachuudhaan, khidmaa wayii gartee hojii wayiitiin akka dhaabataa jiru beekee, gartee waan ulfaataa wayii, waan jajjaba wayii, waan kabajaa wayii gartee qabu akka baate beeka gartee, subhaanallah alazim. Haganaan eegasi abboonu eegi Rabbi jedhi, sila maal taate, maaltu argame? Saadiyyaa gad dhaabadhu, Haliimaa gad dhaabadhu jedhaniin. Gartee bira tartee ilma ofii hoosifataa biyya eeyti teettee, gartee hoosisaanuu aynata qaba. Aanan achi keessaa bahu aanan addaati. Lachuu gartee mirgee dhaabata. Mucaa gartee isii waliin hodhee barakaa Rabbi baase. Agartee duraa nyaata dhabaaf, dhugaatii dhabaaf, rakkoorraa gartee waa barbaada dhufan. Namni rakkoo qabu harmi isaa hin mirgu. Har'a Rasuula Rabbi fudhachuudhaan harmi isiillee mirgee, Rasuulli Rabbi illee gartee barakaa itti uume, mucaan isiillee fayyadamaa ta'e. Maashaa Allah, tabaarakallah. Kanaaf Haliimatu Sa'adiyyaan warroota gartee Rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam hoosise keessaa tokko jecha. Maal jette wayta gaafatan? Kaana yashubbu fil yawmi shabaaba sabiyyi fi shahrin. Dafee gartee guddata, qananiin gartee irraa mul'atti jecha ishaaraa goote. Qawliin kuni gartee Rabbuma hagas maraa miti jedha abbaan kitaaba. Alaa kulli haal, jumlaa wanni gartee asitti muraanni akeekamuun barbaadame, guddinna gaarii akka rakkoo isaaniiti miti, akka biraatti gartee qananii keessatti guddate jechuu Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. ونشأ صلى الله عليه وسلم يتيما، يتاما تهي قدته إن بيت الرسول ربي عليه الصلاة والسلام وقع 4 ganda kana keessa taa'e. Wayita ganda kana keessa taa'u alayhi salaatu wassalaam, Jibriil dhufee qoma isaanii kana baqaysee, eeganaa qalbii isaanii operaasoonii godhee, qooda shayxaanaa keessaa baasee, xikmaadhaan guutee keessatti deebisee. Haala kanaan gartee warri waliin ollaatiisan Rasuula Rabbii gartee haalli akkanaa isaan mudannaan, namni naannoo jiru fiigee Haliimatti himee, yoo isiin dhuftu gartee fuulli isaanii booratee, daalachaa'ee, kosom jedhe akka tokko jira. Wanni gartee ijoollee Qureeshaati, ijoollee gartee warra gartee as yaada naannoo san fuudhee deemuuti. Yoo harkatti waa ta'e gartee abaditti yookaan gartee baniinsa aduu dhabamuun hin mala. Gosaa wal lola, arabni hin beeytanii. Haganaan gizeen fuudhe nurraa galchimee, adabni gartee aduurra ho'aa jedhanii ofirraa galchan jedhanii. Eegasiillee deebi'e moo hin deebine, maalli khilaafaati. Ashaahid, waggaa 4 ganda isaanii taa'ee achitti guddate Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Namoonni achitti hodhan Hamzaa faa, Abdul Muxalib, akkasuma Abi Sufiyaaniin faa, ka eeganaa isaan atakaree fitnaa isaan kaasanii, isaan seenaa isaa ganaa itti dhufnu, namoota hedduutu waliin hodhe jecha. Hukumitti namni wajjin hodhe hukumii gartee obboleessaa qaba jechuu fiqii keessanitti qaraatanii jirtan. فكفله جده عبد المطلب ثم عمه أبو طالب. Eeganaa gartee namni inni ofitti fuudhee Rasuula Rabbi amaanaa baate eenyu jenne? Abdul Muxalib, akaakuu Rasuulaati, Rabbi irraa jaalatu. ثم عمه أبو طالب. Eeganaa gartee eega inni du'e ammootu isaanii waggaa 7 duniyaa gadhiise, namni gartee sulxaan kun itti tare eenyunni? عمه أبو طالب، abbeeraa isaanii Abu Xaalibi. وطهره الله عز وجل من دنس الجاهلية. رسول ربي عليه الصلاة والسلام gaafa isaan gartee nabiyyii ta'an akka qabxii wahii ittiin argamne, namni backgroundii ofii kana gartee laaluun barbaachisaa, muru'aa ofii eeggatuun barbaachisaa. Diinaan Islaamaa gartee akhlaaqa gartee gaarii faarsa. Akhlaaqa gaarii ka kitaabaan dhufe haa ta'u, ka aadaa biyyaa gartee illee haa ta'u, wanni gaariin gaarii madiinaa Islaamaa keessatti. Baarakallahu fiikum. Kanaaf namni gaariin tokko deemee gaafa inni gartee sadarkaa gahee biyya keenya irratti gartee haa filamu, bulchaa godinaa haa ta'u gaaf jedhan, marti namaatu gartee duuba isaa yaadata. Ajaa'iba Rabbiiti. Ee, dhugaa Rabbiiti, gurbaan kun gurbaa hikmaa ture. Gaafa inni daa'imaa beeka, gaafa inni tamaaru, gaafa inni qara'u beeka. Ol jedhee nama laalu, gurbaa adaba qabuu ture. Dhugaadha, nu haa filamu jedhee biyya harka itti baasa gartee. Nama garii ammootu akkuma gaarii jabooma gaarii argatee, barumsaan illee sadarkaa gaarii gahee, doktoreetii argatee, eegasii biyya gartee ammoo na haa qaadhimatu jedhanii gartee mircaa wayiitiif, filannoo wayiitiif wayita dhiyaatu, biyya nama kana beeytu yoo jedhan, hin beeynu jedha gartee. Biyya lafa laala gartee. Maa, qaallicha kana hin beeytani? Nam tokko akka harkaan baafne nutti hin tuqinaa. Qaallicha kana anni gaafa ijoollee beekaa, maal jettan amma jedhan gartee. Hattaa yooma inni diingata filamee harka baasee harkaa baasa gartee, warri afaan qabu, warri jajjabni jecha ka waan sodaanne. Kanaafuu muru'aa ofii, akhlaaqa ofii eeggachuun fuulduratti gartee bu'aa guddaa qaba, naf'ii guddaa qaba gartanii. Namni akka ijoollee ta'e kanatti nafu gaafa tokko tujjaara ta'a, naggaadee gugurdaa keessa ta'a. Gaafa tokko jaarsa biyyaa ta'a, gaafa tokko imaama biyyaa ta'a bilaa shakka. Gaafa kana gartee hawaasa fuudhee deemuudhaaf gartee akka malee karaan isaa laafa, baarakallahu fiikum. Yookaan ammootu yooma tasa ummata dura bu'ellee, bara gaafa akkanaa san akkana, bara gaafa akkanaa san akkana jechaan in ooltu jecha, baarakallahu fiikum. Rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam Rabbiin keenya hin tiise, subhaanallah. Maaliif? Isaan tiisuun diinaa kana tiisu, ijoollummaadhaan akka isaan hin booroyne, akka isaan gartee hin xurooyne, akka malee gartee eegumsa guddaa isaanii godhe Rabbiin guddaa subhaanahu wa ta'ala. وطهره الله عز وجل من دنس الجاهلية. Xurii gartee jaahiliyyaa, waan ummanni gabbaru san, waan ummanni godhatu san tokkollee hin godhanne Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. فلم يعظم صنما لهم في عمره قط. Takkaa sanama gartee waan isaan Rabbiin alatti gabbaran guyyama tokko Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam waan san dagataniillee kabajanii hin beekan alayhi salaatu wassalaam. ولم يحضر مشهدا من مشاهد كفرهم صلوات ربي وسلامه عليه. رسول ربي تكا walgahii gartee kufriin gartee itti dalagamu, kabadiin adda addaa itti geggeeffamu, bootaa khamriin adda addaa itti dhugamu takkaa dhaabatee hin beeku Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Kanaaf haqiiqatti gartee wayita isaan nabiyyummaa isaanii ol baasanii harka ol baasan, lakki abboo, ati gaafa akkanaa khamriin wajjin hin dhuyne hin jenneen nam tokkollee, baarakallahu fiikum. Maal abboo, kaleessuma wajjin gabbaraan turre hin jenneen gartee alayhi salaatu wassalaam. Allahu akbar. Maal malee, inumaa gartee maqaan isaanii Muhammad Amiin jechuun beekama. Laala akka ati Rabbi karaa asfaaltii godhee fi tolcheef, akka hujjaa takka ittiin arganne. Ammootu akka carraa ta'ee Arabni kijiban jaalatu uumamaan. Faajirri isaanillee dhugaa dubbata gartee. Kijibni aybiidha gartee isaan biratti, xiqqeenna. Kanaaf Abi Sufiyaan ni yaadattan, qissaa gaafa biyya Shaamii deemee mootummaan biyya sanii gartee gaafii adda addaa itti kaasee gaafate. Ofii Abu Sufiyaan nama isatti amanee miti. Nama irra gartee isa jibbu, nama irra gartee Rasuula dura dhaabatu alayhi salaatu wasalaam. Haala isaanii ka ijoollummaa gaafate mangistichi kun. Akkami ijoollummaatti kijiba, waan adda addaa qaba, biyyaa walii waa gabbara, dhagaa gabbara, waan adda addaa godhataa jedhee qabxii gartee irra barbaade ilaala. Jennaaniin gartee inni ammoo hin kijibne agartanii. Lakki abboonu keessatti waan akkanaatiin beekama. Haaluma gaarii qaba. Ilmuma nagayaati gartee jedhe. Irra gartee nama Rasuula Rabbii jibbu wajjin. Maa? Innuu gartee mataa biyyaati, qaa'ida biyya fuudhee deemaa jira. Haga fedhe Rasuula jibbullee, wayita ammootu gartee waan isaa dubbachuun dhufee dingata irraa barbaadan, dhugaa yoo dubbate malee maqaan isaa gartee hamtuudhaan hafa laala gartee. Hagana eeggatte Arabni maqaa ofii. Ka amma hedduun keenya nama Rabbi rahmata isaa godhe malee gartee wallaahi, billaahi, tallaahi asumatti jedhaa oolu. Asumatti gartee qawlii lamaa sadi irraa argita gartee. Maal abboo, amma akkana hin jenne? Abboo, ansiin taphadha. Maal ammoo akkana ummatan akkana hin jenne? Abboo, nu dhiisi, sheeka kana nutti qabxii nu qabaan olin isiin jedha gartee. Hin danda'u, lisaana takka gartee gad dhaabuu hin danda'u, nama Rabbi rahmata isaa godhe malee. Arabni ammootu aadaa isaanii keessatti gartee, keessatti warri hooggansa gubbaa jiru akka malee gartee haqa namaa ofirraa eega, gurra ofii eeggata, irdii ofii eeggata agartanii. Wanni hawaasaan fuudhanii deeman gurra gaarii malee, hojii gaarii malee humnaa miti agartanii, baarakallahu fiikum. Kanaaf Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam guyyaa tokko gartee mashhada kufrii gartee hirmaatanii hin beekan. وكانوا يطلبونه لذلك فيمتنع. Warri naannoo gubbaa jiru gartee, kottu abboo, waliin deemna, sheekana Hussein dirree barana nafti abboo barana shaatan qabu agas maraa miti garteedha namni gariin. Kai nama na maal taate, achumaan gartee walee gallee nyaatta teetiifuu duute. Maal gootaaf ta gartee abbiyyoon sin dhiisu, anillee si waa elchaa si gargaarallee ka'i jedhee si kaasaa bar namni. Wayita garii gartee kamaniyyaan qabne kaatee waliin deemta. Saahibni dhiibbaa namatti godhaa gartanii, baarakallahu fiikum. Kanaaf irraa gartee barbaadu turan Rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Wakaanuu yaxlubuuna minhu fayamtani, diduu turan alayhi salaatu wassalaam. Rabbiin isaan waffaqee jechuu. ويعصمه الله، ربي إسان تيسودا من ذلك سنرة. وفي الحديث عن علي رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم، صلوا على رسول الله، صلوات تبوسا. Doqna namaa jechuun nama saantimii nama dhoggatee miti. Yani isaanummaan alayhi salaatu wassalaam. Doqna namaa jechuun nama wayita maqaan keenya dhawame sallallahu alayhi wasallam hin jenneedhan. Sallallahu alayhi wasallam. ما عبدت صنما قط jedhan Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Guyya tokko sanama isaanii gabbaree hin beeku. وما شربت خمرا قط, guyyama tokko haraqee dhugee hin beeku jedhan صلوات ربي وسلامه عليه. وما زلت أعرف أن الذي هم عليه كفر عليه الصلاة والسلام. Wanni isaan gubbaa jiran kun kufrii jechaa yaaduurra beekuurra takkaa deemeen beeku. Osoma haala kana gubbaa jiru Rabbi gartee nabiyyummaadhaan na karrame jedhan عليه الصلاة والسلام. الله أكبر. وهذا من لطف الله تعالى به، kuni waan Rabbiin gartee tadakhula Rabbiiti سبحانه وتعالى. Rabbitu itti seenee guddisee, waan mara gartee irraa daangessee. Risaalaan isaan qabatanii dhufan risaalaa ganda tokko gabaabattuu miti. Risaalaa duniyaa guutee fuutee deemtu waan taateef, gaafa biyya maratti gartee haasidni waan yoo waan isaa irraa haasa'ullee malaayiinni harka itti baasee gartee dura dhaabbata. سبحان الله العظيم. Amma fuunoo intarneetiin tole, wama takka gartee warri Rasuula عليه الصلاة والسلام kijiba irra kaa'uu hin danda'an. Gartee Googiliin seennaan, intarneetii seennaaniin Muhammad jennaan gartee gasii baasuu bicha gartee akhlaaqa isaa صلوات ربي وسلامه عليه. Namichi tokko gartee profeesara biyya faranjiitti kitaaba barreessee jedhan isaa dhageettanii, ma'ruufa udamaa agartee nama gugurdaa duniyaa tana irratti dhiibbaa hamaa godhuu danda'e, dhiibbaa guddaa godhe, jijjiirama mul'ataa fide, nama 100 agartee udamaa agartee taariikaa jedhee barreesse jedhan. Nama 100 keessa kaa'ee barreesse. Wayita barreessu gartee ka xabi'aan faranjii wanni isaanii marti yoo dhugarratti hin hundaa'in seenaan qiimaan qabu, qadriin qabu agartanii. Madaalliin inni kaa'een kun akkuma fedhe Rasuulallee jibbu, Islaamallee ta'uu baatu, yoo sirrii madaaleen kaa'een warri kitaaba dubbisu gartee beekaa akka isaa waan ta'eef irraan fuudhan, kitaaba kana qeebaltiin argatu. Sadarkaa duraatti gartee Nabi Muhammadiin barreesse عليه الصلاة والسلام. الله أكبر. Kuni waan gartee bitaa mirga irraa jechuu hin dandeenye jedhe. Gartee Nabi Muhammadiin barreessuu irraa gartee waa takka gartee duuba deebi'uu hin danda'u jedhe. Hin marfame karaa maraan gartee. Macluumaan informationni gartee karaa maraan intarneetiin kuni wama takka gartee baxtii guddaa isan barbaachisu akkana gadi godhuu malee Rasuula Rabbii gartee jalqaba irraa kaasee haga dhumaatti argatuuf عليه الصلاة والسلام. Kanaaf guyyama tokkollee gartee osoo ammoo wanni kun badaa jechuu beeku Rabbiin gartee nabiyyummaadhaan na karrame jedhan عليه الصلاة والسلام. هذا من لطف الله تبارك وتعالى به أن برأه من دنس الجاهلية ومن كل عيب. عيبي مرر رسول ربي قرتي إسان تيسي إسان قل ليس ربي كان سبحانه وتعالى، ومنعه كل خلق جميل. Akkasuma gartee jaahiliyyummaa keessatti wayita biyyi dhakaa gabbartu, wayita gartee jabaan laafaa nyaatu keessatti nama gaarii godhee gartee isaan mul'ise عليه الصلاة والسلام. الله أكبر. Haga biyyi gahee gartee amaanaa bira kaayate tokko saantimii meeshaa isaanitti dhiifatan عليه الصلاة والسلام. Haga deemanii Muhammadii amaanaa jedhanii maqaa itti baasan, Muhammad Amiin jedhaniin gartee صلوات ربي وسلامه عليه. Haala gaarii mara gartee isaan marsee isaan keessatti argamsiisee, bifa kanaan gartee jaalala ummata odoo isaan hin ergamin dura ummata itti kaasee, qalbii gartee malaayinaa gara isaanii kaasee ummata jaalachiise, akka gaafa isaan akkana waan akkana na mudate jedhan abeet jedhee harka itti baasu gara mara, dhugaa atuu nama sani akka fakkaattaayyuu baga isiin dhufte jedhee akka ummanni harka itti baasu agartee. Nama garii gartee osuma gartee ati biyya akkana taa'ee fajaajayu diingatuma gartee namni kun akkam jedhan, abboo garaa bishaan obaafte nu qabbaneessite, Rabbi barakaa si haa godhu, isuma nu haa ta'u jedhee gartee harka itti baasa biyya gartanii. بارك الله فيكم. Nama gaarummaadhaan beekan tokko jecha. Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam nama akkasii turan alayhi salaatu wassalaam. Hattaa kaana yu'rafu fi qawmihi bil amiin. Haga ummata isaanii keessatti, ummata gartee isaanii keessatti amiin jechuun beekamanitti, salawaatu Rabbi salaamu alayhi. Lammaa shaahaduu min amaanatihi wa sidqihi wa xahaaratihi. Wayita amaanaa isaanii argan, wayita xahaaraa Rasuulli Rabbi argan alayhi salaatu wassalaam, eeganaa gartee haala kanarratti Rasuulli Rabbi alayhi salaam ergaman jechuudha. Falammaa balaga 12 sana, wayita umriin isaanii waggaa 12 ta'e, kharaja ma'a ammihi Abi Xaalib ila Shaam. Abbeeraa isaanii Abu Xaalibii kanaan wajjin nagadaaf gara biyya Shaam waliin deeman alayhi salaatu wassalaam. Hattaa balaga Busra, haga biyya Busraa jedhamu gahetti. Wayita biyya Busraa jedhamu gahe, madiinatun fi januubi garbi Suuriyaa, gara gartee baha Suuriyaatti magaalaa argamtuun Busraa jedhan. Wayita naannoo san gayan, fara'aahu Buhayra Raahib namni jedhamu, gartee qeesiin wahii, namni Rabbiin gabbaru, namni nasaaraa wahii ka gartee ammootu kitaabatti ihtikaaka qabu, ka beekumsa diinaa qabu, nabiyyiin ummata gartee Arabaa kana keessa in baya jechaa gartee yaqiina wayii qabatee osuma akkanatti Rabbii ofii gabbaru, Rabbi Rasuula Rabbi oofee achitti itti fide alayhi salaatu wassalaam. Fa'arafahu bisifatihi, sifa gartee kitaaba isaaniitti keessatti beekuun Rasuula Rabbii gartee beeke jedha. Fajaa'a wa akhadha biyadihi, dhufee gartee Rasuula Rabbii naggaadee keessaa yoo kiyyaa arge taate, namni arge itti hime taate, yookaa Qureeshni dhufte, naannoo kana warri Arabaa dhufte jennaaniin, ah, mee qoy, waan keessa waan san keessa laala jedhee, akka waan ka'ee dammaqee Rabbillee walitti qabaa miire, dhaqee gartee achi keessa barbaadee arge jedhan Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Harka isaa qabee, haadhaa sayyidul aalamiin, kuni gartee sayyida gartee aalama kanaa taha. Haadhaa rasuulu rabbil aalamiin, kuni rasuula Rabbii aalamaa taha. Haadhaa yab'athuhu Allaahu hujjatan lil aalamiin, ila kunoo kana agartanii ragaa aalama gartee duniyaa guutuu godhee Rabbi erguu heda, dhagayaa jedhee gartee abbeeraa kanatti hima. Qaaluu famin ayna alimta haadhaa, kana eessaa beeyte, eessaa dhageette, maal jechuu keeti? Ani dura dhaabatan agartanii waan akkana eeggataan jirtu. Arabtoonni, Yahudaan hin beeyti, Nasaaraan hin beeyti, jara biratti waan gartee jarri ofirra eegaa jirtu agartanii. Kanaaf hin beektan, qissaa Nabiyyallaa Iisaa keessatti wanti gartee jarri Nabiyyallaa Iisaa itti jibbite tokko maali jedha wayita haasawu lamaan. Ya'tii min ba'di, na booda nabiyyi dhufaa, inni maqaan isaa Ahmadii, eeganaa rasuula gartee abattaha duniyaa guutuu fuudhee deemaa jedhan. Tana gartee nurraa dhiisi aniin gartee Nabiyyallaa dhiisan. Mulkiin nabiyyummaa ka rasuulummaa banii Israa'el keessa kuunnu eessarra Aadam irraa kaasee osumaa deemu akkatti nu keessa deemaa jira. Wanni kun hiree kennaa guddaadha. Rabbiin bakka hedduutti nu kabaje. Nuti ummata kabajaa qabu. Zariin keenya abba torbatti gartee nabiyyiidha. Nabiyyallaa Ibraahim illee gartee Rabbiin kadhatee, durriyyaa tiyyaan gartee nabiyyummaa cufi jedhee kadhate. Achuma keessa Yuusuf, Iliyaas, Suleymaan, Daawud wanni jedhan kun marti, Nuhi. Amma gartee Iisama irratti taphni yoo dhaabate, ammoo hin dhufa ka jettu kun nu keessaan dhufu. Kunnoo biyya Arabaa gartee baadiyaa Arabaa keessaa dhufa ka jettu kun, kuni mulkii namarraa deemsisuudha. In ta'u jedhanii bakka kana gartee harkatti ceeman jedhan. Keessatti deebineetuma wajjin laallaa. Wanni harkatti ceeman guddaan maaliree? Akkamitti Araba keessaa dhufa gartee? Hin taatii tun, hin taatu, tana irra dhufna malee jedhaniin gartee. Akkana jedhiin. Yoo qaqqabdee ilaallu barraa wanni mulkii jajjaba gartee. Isaan quufanii baxraananii haqa isii eeguu dinnaaniin, Ibraahim illee alayhi salaam gartee ilmaan kiyyarraan baasiin jedhee kadhate gartee nabiyyummaa. Ismaa'iliin fuudhee gartee Makka geessee sulaalaa isaa keessa baasee Qureeshaan osoo oofu gartee nabiyyummaa wajjin baase alayhi salaam. Yoo lakkoofte eessa gara? Ibn Ibraahim, Ibn Ismaa'il ibn Ibraahim alayhi salaam. Jaruma deebi'a deemee deemee. Walaakin jararraa ammoo mulkii baasee Rabbiin gartee karaa ofii barbaadu jecha. Yoo gartee Rabbi imaana sii kennee, taqwaa sii kennee, waan namaan kennin sii kennee, waan kana qooda kana gartee itti yaaddoytee, muhaafadaa irratti taatee, shukrii galchitee, yaa Rabbi narra tursiisin jedhin, yookaa gartee quuftee yoo baxraante aadamattu sirraa fuudha Rabbi ni'imaa san. Obboleessuma kee ka ollaa kee jirutti dabarsa gartee. Yaa Rabbi kennaa nu kenni nurra tursiis. Yaa Rabbi nurra tursiis. Kanaaf dhufee gartee Buheyraan kun akkanatti waan kana gartee abbeeratti hime. Eessaa beeyte abboo je'aniin. Qaala innakum hiina aqbaltum min al-aqaba lam yabqa shajarun wala hajarun illaa kharra saajida. Wayta isin akkana gartee gaara kanaan gadi mul'attan walaa mukaa fi dhakaan naannoo kana jiru marti gartee tokkochi nafniin sujuude jedheen gartee. Sujuuda akkamii gartee hin beeknu, isumatu arge, buheeratu arge gartee. Nuti qissaan nu geette ittuma amanuudha gartee. Intahallee rasuula rabbiitiif kan taane eenyuuf taha gartee. Wanni kanaa olii dalagamee jira alayhi salaatu wassalaam. Subhaana alladhii asraa bi'abdihi layla min almasjid alharaami ila almasjid alaqsa alladhii baaraknaa hawla linuriyahu min ayaatina ila akhirii. Isaanii gartee makkaan keessa taa'u sa'a gabaabaatti fuudhee jeemse ji'a tokkoo ka deeman beetal aqsaa geessee rasuula rabbii gartee maaliif achi geesse? Achittu gartee bootaa gartee i'tiraafni quudhaan itti argamu. Hojima tokko eegaltee baramu yoo quudhaan argatin dubbiin sun siin deemu barne. Naannoon suni gartee akkana abboo imaama taate maasha Allah akkana abboo jabaa bakka wate fidoo siin jedhan sii deemti ajaa'ibaa wanni sun gartee. Yoo biyya ammoo fuula guuree ima callise waan kana dubbachuu baatee ima callise fedhii waan saniin qabu jechuu gartee hawaasichi gartee. Imaamummaa tana taqadduma ta'uu fi dalagaa kana itti shaakaluun xiqqoo isii siin deemu gartee akka ati yaaddu sanitti. Kanaaf rasuulli rabbii gartee nabiyyii dhumaa waan ta'aniif, nabiyyii aalamaa waan ta'aniif, isaan dura ammoo nabiyyiin gugurdaan waan tareef, ganaa gartee isaan ammoo an nabiyyii dhumaati aalama sadiin fuudhee deemu heda jechaa waan hidaniif, wanni kun i'tiraafa yookaan quudhatti waan hajamuuf. Li'annahu nabiyyoonni gartee Filisxeen irraa waan ergamaniif mulkiin achirraa gara Makkatti waan jijjiirameef jihaan lamaan wal caqasa gartee. Kanaaf mootummaan tokko itti qabatu awwal eessa dhaqa? Ilaa wilaayatil muttahida mubaasharatan Ameerikaa dhaqa, achiin Ingiliiz irra baya, achiin gartee Ruusiyaa seena, achiin Chaayinaa seena. Kunoo mangistii taane quba qabaadhaa kaa gartee yoo rabbi fedhe nu gargaartanii wajjin deemtanii. Ee akkaan abboo baga nurra baate saaha jedhan sii galee. Ameerikaalleen sadaqta naam mangistiidha akkam abboo eenyu si dura dhaabata. Achiin eegasii gartee warraa fi Khaliija Arabaa, Suudi Arabiyaa, Dubaay, Qaxarii warra birrii irra argatan kanniin illee irra ba'anii waan akkana argame namni ollaadha waan maraafuu wajjin jiraachuun bareedaa jedhan garte. I'tiraafa fuudhuu deeman. Osoo mangistii taatee mana kee teette yoo kursii gubbaa sirraan qeebalan garte. Maal mangistii wayii argame hin jenne biyya akkana irratti olii gadi illee socho'an nullee hin beeksifne dubbiin kun akkam ta'a sila ta'uu hin qabu qaallichi kun gartee nama biraa barbaaduu qabna jalatti jedhan gartee. Kanaaf hin turtu yoosuu gassee buusa maali i'tiraafatu hin jirre quudhatu hin jirre gartee. Nabiyyummaa illee quudhaa barbaada ee quudhaa barbaada xabi'aa basharaa jala deema kitaabni gartee. Qur'aanni sunnaan waan aqlii namaa kana waafaqu waan namni itti amanu waan namni barate irra deema malee waan haarawa addisii fidee wanni fuulatti si fidee amma hin cinqamtan hollatta sii galee. Waan si hin deemne waan xabi'aan bashanaan beeyne waan ati gartee namaa wajjin hin dalayne waan haarawa addisii dalage yoo siin jedhe hin fudhattu gartee. Kanaaf nabiyyii gartee wayita mirkaneessu maal jedhan gartee ummatan waa malaa'ikaa miti waa nama gartee addaatii miti nama nyaatu nama dhugu nama gabaa keessa deemu ka sammuun keessa wajjin deemu nama akka isin eeydaniiti ta'amri miti jedhan gartee. Kanaaf rasuula rabbii achii fuudhee alayhi salaatu wassalaam beeyt al-maqdisiin geessee nabiyyoota maraa walitti qabeef rabbiin kenna gartee wallaahu alaa kulli shay'in qadiir. Nabiyyii mara walitti qabeefi Jibriil illee bakka san dhufee aananii fi gartee kamrii dhiyeessanii fi lamaanuu gartee akka keessummaatti akka hadiyyaatti itti kennan gartee. Kunillee ima jira gartee wayita mootummoonni dhuftu waan adda addaa faawolii adda addaa kataa adda addaa waan adda addaa fatana jira gartee da'afii isaa quwwaa isaa dandeettii isaa karaan itti wallaalan hin jira baraa gartee. Kanaaf gartee Jibriil himatu gartee kamrii tafaddal maashaa Allah jedheen gartee. Yookaan immoo jihaa wayiitii kennameef ani hin yaadadhu Jibriilii ilaalan dafanii gartee Allahu akbar Allahu akbar maaliif yoo kamrii fudhatan kamrii jannataati jedhanii akkam abaditti gartee mulkiin nama harkaa bade kanaaf gartee akkana ilaalan na'am aanan fudhadhu jedheen gartee akkasitti gartee Jibriil hogganaa achi fidee nabiyyii mara walitti qabanii fi imaama tahee gartee biyyaan salaate alayhi salaatu wassalaam Allahu akbar kun maa inni ree imaamul mursaliin jechuu achirraa argatan alayhi salaatu wassalaam namni tokko gartee ka imaama gartee duniyaa ta'uu isaanii nabiyyii gartee caalaa ka akhiraa ka kabaja guddaa qabu ta'uu achitti mirkaneesse gartee ambiyaa kulli walitti qabeef rabbiin kenna. San qofatti hin dhaabne gartee ziyaadaa godhe. Achiin gartee ol dabarsee osoo deemu nabiyyi adda addaa osoo argu qissaan beekamaadha. Haga deemee rabbii isaatiin wal gahee sujuudee. Eeganaa salaata fudhatee gandatti deebi'etti Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Hagasiin gartee mulkiin guddaan biyya san irraa garam deebi'e? Gara Haramal Amiinitti deebi'e gartee. Laal akka itti Rabbi tolchu gartee, subhaanallah. Tansiiqa ajaa'ibaa godhee hin turre achirraa hijiraa taana Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam gara Madiinaa jechuudha. Okay, dubbiin namaan deemaa Buhayraan dhufee gartee bifa kanaan abbeeraa isaatti himee, wayita isin akkana gaggalooytan dhakaan sujuudee, muuni sujuudee, wanni adda addaa argame beeytaa, ammallee ammoo waan siin jedhu kana kitaaba keenna keessatti agarraa, quba qabaadhu jedhee gartee dubbise. Walaa yasjudu illaa linabiyyin, nabiyyiidhaaf malee hin sujuudu jedheen gartee, wanni kun nabiyyiif malee wanni akkanaa kun gonkuma argamuu hin danda'u jedheen. Wa innaa najiduhu fi kitaabinaa, nuti ammoo waan amma siin jenne kana kitaaba keenna keessatti arginaa jedhee gartee itti hime. Wasa'ala Abaa Xaalib an yaruddahu khawfan min al-yahuudi faraddahu. Mee gurbaa kana as biran dabarsini wayiif siin jedhe, Yahudaa irraa sodaadha, Yahudaan akka isin amma wanni jettan kanaa miti, halkan guyyaa gaaf yoon bahee mulkii gartee abadiitti nurraa fudhata jettee teettee isa eeyde in ajjeefti gartee. Laala, waan ajjeeftuuf jecha qissaa reefuu isin himee jira. Mulkiin kun isaanirraa utaalee gartee garana taree, nama mulkii isaanirraa gartee qoodame, kabaja isaanirraa qoodame ijaan arguun barbaaddaati. Nummaanu jiruu laaftuu xiqqoo tana keessatti akkam jirra? Gaafa dubbiin nabiyyummaa fi rasuulummaa ta'e hoo? Ay, biraan hin tarin jeen gartee, adaraa higgee, adaraa baandiraa. Haganaan gartee fuudhee namaa waliin Makkatti gartee deebise abbaan Xaalib. وسأل أبا طالب أن يرده خوفا من اليهود فرده. Fuudhee eeganaa gartee gara gandaa deebisee. هذه إحدى روايات قصة بحير الراهب وخبره مع النبي صلى الله عليه وسلم، وهي عند الترمذي. جميل. ثم خرج صلى الله عليه وسلم ثانيا. Eeganaa galanii ammallee lammaffaa gara biyya Shaam deeme الرسول ربي عليه الصلاة والسلام مع ميسرة غلام خديجة. Ammallee dandeettii biraa baasuu eeda Rabbiin. Nabiyyii wayita awwala ergamu 40tti ergaman, beektan qissa. Isaan ammoo gartee shaabbiidha, ganaa hin fuune alayhi salaatu wassalaam. Yaada kanallee gartee akkasitti jarjara kana nama aanja'ee namni hin fuudhu. Ofii ammoo muhimmaan guddaan, amaanaan guddaan ceekuu isaanii gubbaa bu'aa jirti. Kanaaf ammoo dubartii tuftoo liqimsite. Ta wayita namni yaaddee cinqamee wayitti haarawni nama qabate qat gootee nama gad nama dhaabdu argamsiisuun barbaachisaa waan ta'eef, taqdiira biraa fide ammallee Rabbiin, subhaanallah al-adiim. Awwala Abu Xaalibiin biyyatti mijeen garte nabiyyii taa namni kuni. Biyyillee haa beektu, quba haa qabaattu. Innuu ammaa dubbataa gaafas gartee haa taqabbaltu, irraa haa fudhattu, ittiin haa boontu jecha Abu Xaalibiin nabbahe gartee. Sunillee hojii addaati gartee, karaa Rabbii kennaati, subhaanallah al-adiim. Ammallee lammaffaa Shaamitti deebise Rabbi fuudhee. Eenyuun waliin? Gulaama yookaan gabra yookaan hojjataa sayyidanaa gartee Khadiijaa wajjin gartee. Ta eegana niitii rasuulaa ta'uu hedduu gartee. Allahu akbar. Allahu akbar. Isiin tun maal gooti? Qabeenya qabdi. Dubartii kabaja guddaa qabdu, sharafa guddaa qabdu. Dubartii heerumtee illee baate. Ka hedduun namaa ammallee gartee isii tanatti dabalamuuf hawwu jechuu gartee, boontuu, quuftuu, jajjaba, aaqila, beeytuu gartee rasuula Rabbii gartee barbaachiftu gartee, subhaanallah al-aliim. طيب، إلى الشام مع ميسرة غلام خديجة رضي الله عنها في تجارة لها قبل أن يتزوجها. Nagada gartee isiitiif, laala, nagada isiitiif osoo hin fuudhin dura gartee agreementii uumanii walii galtee, naannoo kanarra namni amaanaa qabu eenyunni ganzaba kiyya guyyaa Rabbii namatti kennee akkanatti biyyaan wal seenaa oola, badaa namuma gaarii eessaa argadha? Bar kun haaluma tijaaraati. Nama gaarii eessaa argadha jedhee barbaada. Warri gartee horii nama kennee dalaysiisuu barbaadu. Wayita barbaaddu eenyuun argite? Rasuula Rabbii argite gartee alayhi salaatu wassalaam. Haganaan gartee waamtee, abboo ati nama amaanaa qabu, ana ammoo nama ganzaba qabu, waliin dalagannaa koottu jetteen. Hayyee jedhanii walii galtee uumanii, tirifegaaraa jedhan kana gartee walitti seenanii, kaadimallee kenniteefi gara Shaam gartee akka deeman ajaje. Hattaa balaga suuqa Busra, ammallee gartee akka suuqa Busraa gahetti. فلما بلغ 25 سنة تزوج خديجة صلوات ربي وسلامه عليه. Kunoo Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam wayita gartee umriin isaanii waggaa 25 gahe achi deemanii wayita deebi'an, gulaamni isii kuni, hojjataan isii kuni, waan baay'ee Rabbi isii agarsiise, isa agarsiise. Gaaddisa gubbaa deemaa, akhlaaqa isaanii, adaba isaanii, kabaja isaan namaaf qaban, nama kabajaa qabu, nama ulfaataa ta'utti argee deebi'e garte. Haga cinqamu inni suutaan suutaan jala deemaa akkasitti deebi'e. Naganni isaan bitaniitiif dirribii fide takkatti himan garte. Wayita mana galee meeshaa hiikkatee jedhanii gurguranii irraa baanii waan argatan addaan argatan. Meeysaraan gartee Khadiijatti, bara akkana abboo, nama ajaa'ibaati Muhammadiin kun, maaliya beeyta, akkatti gaaddisni moote takka nurraan faaraqu, waa takka ofirraa kunu jala yaanaa, nuhuu akkasitti baajii jalaan qululluun bishaan dhugu jechaan dhugaadha. Beeytaa gaaddisa gubbaa deema, beeytaa muka salaama gaafata, waan adda addaa waan arge kana gartee Khadiijatti himnaan, dubartii aaqilaa miire, ahaa, qooy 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 jette. Haganaan eegasii gartee yaada isaanii kallattii adda addaatiin hubattee, argadheeti maal gartee Khadiijaa nama akka isiin argatanii jechaa Rasuulli Rabbii gartee ishaaraa wayii irraa mul'ate. Haganaan jaarsa ergatanii, maharii bareeda kennanii, tazawwaja Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam bi Khadiija. Allahu akbar! Isaan gartee kabajaan gartee fuudhe. Wahiya Ummul Qaasim, isiin haadha Qaasimii, bintu Khuwaylid ibnu Asad ibnu Abdul Uzza ibnu Qusay. Qusayitti gartee Rasuula Rabbiitiin walitti deebiti. Zariin Arabaa takkatti hima. وهنا يجتمع نسبها مع رسول الله صلى الله عليه وسلم وهي أم أولاده. Ijoollee haga qaban isimarraa qabaniyyuu Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Wa awwalu man aamana bihi, awwalli nama Rasuulatti amanelli isiidha agartanii. Baarakallahu fiikum. Wasaddaqahu qabla kulli ahad, nama mara dura namni isaan dhuga oomsee, gaafa isaan nabiyyii ta'anii cinqamanii yaaddayanii, badaa wanni kun shayxaanuma wayi ta'a, wayi maraadha, maali wanni mana dhufe sun, qara'i naan jedhe gartee, iqra bismi rabbika alladii khalaq, khalaqa al-insaana min alaq naan jedhe, cinqamanii gartee yaaddaa galanii, mee bullukkoo natti tuula, mee na uffisaa jedha, an sodaadhe ofirratti, Khadiija akka malee gartee sodaa qaba, maa inni wanni kun jedhaniin gartee. Haganaan gartee, abboo, ati nama jabaa ta'uu hedda, gad dhaabadhu jetteen gartee, hin hollatini. Allahu akbar! Maaliif? Dubartiin akkana yoo nama bira hin jiraatin, yeroo garii gartee yoo tuksiin takka baate, wayita ati dhuftu ijoollee fi dubartiin qaata meeshaa guurattee fasasatti arte garte. Atillee karaa hamiidaa kanaan duuka bu'uu malee carraan ati qabdu hin jiru agarte. Yoo dubartii jajjaba gartee toftoo liqimsite taate hoo, ijoollee waliin qabdee, horii garaa qabdee, jabbii hiitee, waan mara hiitee, barri cuftee, wayita ati dhuftee ankwaakwaatallee, eenyu? Ana. Ati eenyuun? Ana Mubaarak. Mubaarak kam? Kaayya bula jedhi ka isuma qoomee asiin malkata wayii gabba akkasitti gartee jaarsuma beeytu kana irraan bantu, nama badaa taayettee yaaddi jecha. Khadiijaan gartee dubartii akkanaa taatee argamte, subhaanallah aladiim. Dhaabadhu gadi gartee, ati nama jajjaba ta'uu hedda. Maaliin dagatte? Ati nama gaariimi, rakkataan gargaartu, dhukkubsataan ziyaartu. Itti himtee, shajaa'aa isaanii, dandeettii isaan qaban karifaatuun dagachiifte, keessaa ol baaftee itti agarsiifte gartee. Shujaa'a gartee, maal ati, maal rakkoo maaltu sirra ga'a? Maal hatte? Maal balleessite? Eenyu wal lolte? Takka jazaa biyyarraa qabda jettee gartee Rasuula Rabbii gad dhaabde alayhi salaatu wassalaam. Azaan weedan. Waa'ee Khadiijati wal qabsiisee xiqqoon dubbifname inshaa Allah. Wahiya Ummul Qaasim, haadha Qaasim jedhamti. Qusayyitti Rasuula Rabbiitiin alayhi salaatu wassalaam walit deebiti. Wahiya ummu awlaadihi alayhi salaatu wassalaam. Isaan Khadiijaan haadha ilmaan Rasuulaati salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi. Wa awwalu man aamana bihi wa saddaqah, nama awwala Rasuula Rabbitti amanee isaan dhuga oomse, qabla kulli ahad, nama mara dura. وثبتت جأشه ونصرته، eeganaa gartee qalbii isaanii gad dhaabdee, wayita isaan cinqamanii yaaddayanii murannoo dhabanii uf shakkanii sodaatan, ati nama rahima sufuu, nama rakkataa gargaaruu, nama dhukkubsataa ziyaaruu, nama namaaf yaadu tokko, wallaahi Rabbi gartee sin ganu, sin xiqqeessu, adagaan tokkollee sirra hin gahu, abshir jettee gartee bira dhaabattee, sanitti hin dhaabne, fuutee nama abbeeraa isii ta'u bira geessite. Namni sun nama gartee diina haqaa osoo barbaadu waan sirnaa dhabee gartee nasaaraa gartee tahee kitaaba isaanii dubbisee achirratti Rabbiin wal gahuuf socho'aa jiru wayiiti. Itti fiddee mee irraa dhagahi yaa abbeeraa kiyyaho xiqqoo isii waatu gartee argame jettee itti himtee eeganaa Rasuulli Rabbii gartee waan isaan mudate itti hime. Itti himnaan baarakallaahu fiikum. Ahsanta baarakallaahu fiikum. Itti himnaaniin itti hime duuba gartee namichi kun akaakoon isii yookaan abbeeraan isii kun. Abboo gartee ati nabiyyi ummata kanaa taata. Wanni sitti dhufu kuni ka amma ati jettu kana dhufe jettu kuni waan gartee nabiyyallaa Muusatti nabiyyoota asiin duratti dhufaa ture. Abboo osoo gaafa san gartee waxxaatii ta'ee dargaggeessa ta'e gaafii biyyi gartee sitti ka'u gaafa gandaa si baasan jedhee gartee rasuula rabbii ittiin. Adaa biyyi kiyya ganaa gandaa na baasaa jedhanii gartee gaafatan. Osoo gaafas dargaggeessa ta'e silaa sii tumsaa yaa leeytanii jada'an jedhee gartee haala kanaan haqiiqaa jiru itti himee rasuula rabbii alayhi salaam gadi dhaabe jechuudha. Fakaanat waziiratu sidqihi ministeera gartee dhugaa ka rasuulaa turte rabbi irraa jaalatu. Sifti isiin baattu baay'eedha kana jedhanii lakkaa'uun hin danda'amu. Wahiya mimman kabula min annisaa dubartii irraa namni guutamee jedhe nama gabaaba takka isii jedhan gartee subhaanallah alcadiim. Kaanat aaqila dubartii gartee aaqila aqliin isii gartee hin wassafamne keessa lakkaawamti. Jaliila dayyina kabajamtu saahiba gartee diinii nama gaarii ta'utti gartee mul'atte. Masuuna tiifamtuu jedhe ammallee. Kariimatun kabajamtuu min ahlil janna rasuulli ragaa baheefi warra jannataa tahuu mirkaneessan alayhi salaatu wassalaam. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يثني عليها eega isiin duutellee rasuulli rabbii waan isii kana baay'isuu turan gartee akka malee jaalatan alayhi salaatu wassalaam kabaja guddaa qabaniif bakka guddaa qabaniif alayhi salaatu wassalaam. Kanaaf gartee wayita mara waan isii kana haasa'uun dhiisan alayhi salaatu wassalaam. Kanaaf haga geettee gartee Aishaan niitiin rasuula Aishaan geettee itti naafte gartee maaluma isii kaasaa ooltan sila jetteetiin eega duutellee Allahu akbar Allahu akbar maaliree Aishaa durba waan fuudhaniif miizaa kana gartee waan qabduuf jecha akkamitti gartee namni bikiraa waan bikiraa haasa'a malee waan nama gartee sanuu waggaa 40 gahee akkanatti akka abbatanii lafaan gahanii haasa'uun kun karaa miti jechatti gartee argite maali sila kuni wanni kuni baay'ate jettee haga wanti tokko tokko irraa argamu gartee Aishaa haga rasuulillee faallaa isii deemanii jabooma Khadiija lafaan gahanitti jecha maaliif baala wulataa rasuulaati gartee alayhi salaatu wassalaam. Gaafa nam tokko bira hin jirre gaafa adda jiran nama taateef ummata taateef gartee rabbi irraa haa jaalatu. Yuthni alayha wa yufaddiluha wa yubaaligu fi ta'ziimihaa jedhe kunu isii kana guddisuu keessatti daangaa taranii irraa beeksise gartee alayhi salaatu wassalaam. Hattaa gaarat Aa'ishatu min dhaalik haga gartee niitiin isaanii jaalatamtuun Aa'ishaan gartee hinaaftee ittiin hin jettetti radiyallahu anhum ajma'iin maraa rabbi irraa haa jaalatu. Ala raqmi min annahaa kaanat mayyita isiin gartee nama du'ee duniyaa gadhiise ta'uu wajjiin rasuulli waan isii kana baay'isuun akka malee quuqe gartee sayyidana Aa'ishaa maraa yoo rabbi irraa haa jaalatu. Wa min karaamatiha kabajaa isii irraa أنه صلى الله عليه وسلم لم يتزوج عليها لم يتزوج قبلها isii dura niitii biraan qaban alayhi salaatu wassalaam isaanii waggaa 25 isii waggaa 40 fuudhan gartee carraa guddaa kunillee akkasuma ammallee niitii biraa irratti hin fuune haga gaafa isiin duniyaa gadhiiftee niitii biraa namni irraan duroomu haga hajaman takkatti alayhi salaatu wassalaam. Gaafa isiin duute fuudhan malee osoo isiin jirtu irratti hin fuune alayhi salaatu wassalaam. Osoo isiin haga dhumaatti waliin deemte rubbamaa ta biraallee fuudhuu dhabuun ihtimaala jechuu asirraa istinbaata gochuun hin danda'amu. Wanni ulama'aan miizaa kana dubbatuuf isii durallee hin fuune. Eeganaa gartee osoo isiin jirtullee irratti hin fuune in jaalatan, bakka guddaa qabaniif jechuu haqiiqatan alatti akeekan. إلى أن قضت نحبها, haga isiin duutetti. فحزن على فقدانها حزنا كبيرا, haga rasuulli gadda guddaa gaddan takka jecha. فإنها كانت نعم القرين, saahiba gartee gaarii, waahila gaarii, waahilchituu gaarii taatee rasuula rabbii wajjin عليه الصلاة والسلام dabarsite. بارك الله فيكم إلى آخره. Achi dura nama lamatti heerumte, eeganaa gartee sadaffarratti rasuulli rabbii fuudhan عليه الصلاة والسلام. Nuhiin kufaan dadhabaan kun amma gartee eenyutu carraa akkanaa, carrama akkanaa kana gartee osoo nurra fidanii, amma ati na diqqeessite, inni nama waan kana nutti fide gartee maysuu malee waan kana qeebaluu fi taqabbaluun mataa keenya keessa hin jiru gartee. Yoo minaalbaata bu'aa wayii gartee saantimii wala qabatee silxaana wayiiti, waan wayii gartee waan wayii jala jiraate malee gartee eenyuyyuu hin godhu gartee, subhaanallah. Ka waggaa 60llee ta waggaa 20 hawwa gartee, ta 17 hawwa gartee, xabi'aa basharaati gartee. Rasuulli Rabbi عليه الصلاة والسلام, بالمناسبة asitti warri garbii maqaa isaan barleessa, عليه الصلاة والسلام dubartii baay'ee hayyameef. Diinaa kana wanni alatti gadi baase waan mana keessatti dalagame dubartii rasuulaati. Akkuma beektan, Rabbi irraa jaalatu, hedduun isaanii fayyaan qaban, dhiini aadaa isaanii normalii miti, waan adda addaatu gartee kuun hin aara, kuun hin gammada, kuun dhiiga aadaatu tirfi, kuun maali. Waan kana mara namni manaa gadi baase gaafiin dubartii wal qabatu eessaa gabbaye? Achii gadi bahe agartanii. بارك الله فيكم. Dubartii rasuulatu gartee kana mara qaba. Akkuma dubartii teennata ammaa tana wali heeteffatuu turan. Wali heeteffatuun homaa akkan tahin dubartii san irraa baranne. Obsa gartee rasuula rabbi irraa baranne عليه الصلاة والسلام. Hagam dubartii teenya cinqaa jirra, hagam yaaddessaa jirra, irratti fuudhuun gartee sunnaadha jennee kanaanuu mataa isii dhukkubsaa jirra. Isiin sunnaa ta'uun moromne, waan eega fuudhame gartee isiin cuulleffataa fi isii achi dhiibuu fi nama lammaffaa godhuu fi sadarkaa isii ka dursan gartee dafaniitiin lafa buusoo san ceem'ite malee, maa gartee shari'aan dubartii baay'ee fuudhee kana mormanne? Dubartii islaamaa yoo kana mormatte hukmii rabbii mormattee, hukmii rabbii mormachuun kufriin nama geessa agartanii. Kanaayyuu isii hubataan jiru gartee, maal diini rabbii dura dhaabatta, rabbiin faqqade gartee, waan rabbiin faqqadeetiin hin jedhe jennee mataa dhukkubsaa jirra malee sadarkaa isii ka dursan tiisaaf hin jirru gartee, سبحان الله العظيم. Kanaaf rasuulli rabbi عليه الصلاة والسلام dubartii isaanii wajjin akkamitti akka jiraatan yoo gadi qabnee ilaalle, dubartii baay'ee fuudhuun gartee dhugatti karaa isaanii godhame. Osoo baay'ee fuudhanii silaa waan baay'eetu gabbaa jechaa gartee argina. بارك الله فيكم. Kanaaf haga gaafa isiin duututti rasuula rabbi Khadiijaa irratti niitii biraa hin fuune jechaa lafaan ga'e. فلما بلغ 25 سنة تزوج خديجة. خديجة فورا عليه الصلاة والسلام. ولما خرج إلى المدينة مهاجرا خرج معه أبو بكر الصديق رضي الله عنهم أجمعين. Gaafa gartee da'watti seenanii, طبعا kitaabni gabaabaadha, waggaa 13 da'waan dhaabatanii rakkoon argamee, haqaa fi baaxilli wal dhabee, kun Habashatti godaanee, isaan Xaa'ifi godaananii, waan isin beeytan san marti argamee irraa bahe, hijraan karaa isaanii godhame عليه الصلاة والسلام. Eeganaa gartee sanillee rabbiin asbaaba hayya'ee fi tartiiba godhee fi gama gartee biyya Xaa'if gara Madiinaa haajara rasuulli rabbi عليه الصلاة والسلام. Namni carraa guddaa kana argatee isaanii wajjin gartee deeme eenyuun? Abu Bakr Siddiiq رضي الله عنه وأرضاه. Kanaaf gartee khaliifaa rasuulaa ka duraa ta'e عليه الصلاة والسلام. Isaan booda gartee namni biraa gartee dura aanuu hin danda'amu. Sammuu namaa keessatti akkas qarratsanii tara rasuulli rabbi عليه الصلاة والسلام. ومولى أبو بكر, eeganaa gartee mawlaa abbaa bakriitu gartee wajjin jira, Caamir ibnu Fuheeraa ka jedhamu. ودليلهم, namni karaa gartee isaan xoqqomee karaa duraan biyyi deemtu dhiisee shaffaata karaa biraatiin deemee, zamana dheeraa deemee, eega nageenyi argame gandatti baaseetiin hin jedhe eenyu? Maqaan isaa Abdullah ibnu al-Urayqit al-Laythi nama jedhamu. Abdullah ibnu al-Urayqit al-Laythiyyu, inni gartee islaaman turre, garuu nama amaanaa qabu, rasuula rabbi fuudhee fageessee bakka silaa gartee barbaadamuun gaye. ولا يعلم له إسلام, islaama ta'uun isaa gartee lafan geenne jedha. بارك الله فيكم. Asiin dura. Gaafii wayii achi Sheekh Muktaar kaasanii turanii, afaan Arabaa kun fasahaa fi balaagaa guddaa baata jennee, shi'irii yookaan walaloo wayii gartee ishaaraa goonee, walaloon suni gartee ta'een nuti jedhanii Haaji Muktaar nu gaafatan. Namni waan san laalee dhufe isin keessa jira? Haadha Rasuulaatu gartee Abdullaahii wallise moo akka isaan jedhan akkas jettanii isin? Haadha Rasuulaatu abbaa gartee Rasuulaa gaafa isaan du'an wellisteef, akkasi akki nu jenne. Gartee anillee eegasii akki hubadhe. Namni gartee laaltanii hubattanii dhuftan jirtanii? Hin jirtan. Kanarratti dhaabanna insha Allah. Itti aansuudhaan dhumarratti, baarakallahu fiikum, shaabbiin tokko na gaafatee ture haga iqaamaan ga'u, afaan Arabaa fasahaa fi balaagaa guddaa baata jettanii, waan san gartee mee akkamitti ibsitan waan jedhu lafa kaa'e. Guyyaa biraa walitti deebinaa. هذا ما تيسر إراده وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.